Guyyaa 15 duratti gareen gaazexeessaa OBN hojiif gara godina Jimmaa Nasigimoo magaalaa Sigimootti yemmuu imalatti dargaggoonni magaalattii Oromoota naannoo Somaaleedhaa buqqa'an bulchiinsi magaalichaa mana gandaa namoota seeraan ala harkaa fuuchuudhaan nuuf kennuu hin dandeenye abbootii qabeenyaaf kennamaa jirra jechuun komii qaban OBN itti ibsanii turan. Mana gandaa abbaa qabeenyaa fooqiin ijaarree kan jiraa kiraayi ji'atti 800 kafalaa jiru jira. Ergasii cufee taa waa'in mana fuudhaa kaafamee jennaan fidee shaqaxatti galchee. Ammas manni kanuma abbaa qabeenya qabuuti. Iyyeessa wanti gahaa jiru hin jiru. Nama abshir nu jodhamne. Wallaahi waa biraa miti abshir jenna. Nama abshir daga billaa jalaa baatan nu jodhamne. Isinii goone birriyaan kana isinii fannine dukkattii isinii fannine jechuun malee. Akkamitti nu ifattan nu ifatina Oromummaan dhufne nu ifatina ilmi Oromoo tokko nu ifatina. Komiin kun erga qilleensarra oolee qabees bulchiinsi aanaa Sigimoo bulchiinsi magaalaa Sigimoo koree rakkoo kana hiiku hanga bulchiinsa godina Jimmaatti qindeessuudhaan manni gandaa Oromoota naannoo Somaaleerraa buqqa'an harka qalleeyyii fi dargaggoota hojii dhabeeyyiif akka kennamu murteeffamee jira. Haaluma kanaan bulchiinsi magaalaa Sigimoo mana gandaa 15 seeraan ala qabamee ture 9 Oromoota naannoo Somaaleerraa buqqa'aniif 6 dargaggootaaf harka qalleeyyiiwwaniif bakka jiraattonni aanichaa argamanitti furtuun akka isaaniif kennamu taasifamee jira. Sirna furtuu dabarsuu kanarratti argamuun haasawaa kan taasisan bulchaa itti aanaa godina Jimmaa obbo Tsaggaayee Uummataa OBN sagalee uummataa sagalee keessan akka dhaga'amu taasisuusaatiin ni galateeffanna jechuun nutis uummataaf hojjanna rakkoo keessan hiikuudhaaf bulchiinsi godina Jimmaa hanga aanaatti qindoominaan hojjechaa jira jechuun dubbatanii jiru. Uummataaf deebii atattamaa kennuun kaayyoo keenya waan ta'eef. Kaayyoo hangafaa taasifatee hojii hanga ammaatti raawwateen guyyaa har'aa harqalleeyyootaa fi buqqaatota Somaalee lammiilee buqqa'an akkasumas barsiistota lafa dabarsuun danda'ameera. Oromoonni naannoo Somaaleerraa buqqa'an rakkoon mana jireenyaa hiikkachuu isaatiin hedduu akka gammadan dubbatanii jiru. Mana jireenyaa nuuf kennan haa galatoomanii ija walumaa galattu uummanni aanaa keenyaatii fi uummanni Oromootiis. Haa galatoomanii galata guddaan galateeffatan. Mana jireenyaa hoggagaa fi abbaatii shaniif gaafataa turre har'a mana jireenyaa mana gandaa nuu kennuu jiraatiif gammachuu guddaa nu dhagaama jechaa dha. Itti gaafatamaan ijaarsa siyaasa magaalaa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo godina Jimmaa obbo Numeerii Shamsuu Oromoota naannoo Somaaleedhaa buqqa'an deeggaruun dirqama guddaa Oromummaa keenyadha jechuun dubbatan jiru. Harka qalleeyyiiwwan mana jireenyaa isaaniif kennames mootummaan harka qalleeyyii kan yaadatu uumamee arguu isaaniitiin hedduu gammannee jirra jechuun dubbatanii jiru. Bulchiinsi magaalaa Sigimoo rakkoo lafa mana jireenyaa barsiisotaa hiikuudhaaf lafa barsiisota 36 waldaa 3 gurmeessuun akka lafa mana jireenyaa argatanis taasisee jira.